Inni kun nama Waaqayyoo gaafa Qidaamee siinootu ittiin galagalee siinoo fudhatee galagalee siinoon irratti galagalee Qidaamee gaddaa namni lama yeroo sana achumatti dubbiraa du'anii isa maskootii daakaniitu kan isaan keessaa gototanii akkasitti keessaa baasanii duddisaa miidhamaadha harkisaa lamman miidhamaadha harkisaa keessumaa foolii qaba edda gaafichaati namatu gaggalagalchaa hospitaalaa baasanii fidan. Ibe guddaan injiru ilma Waaqayyoo duwwaadha guddaan. Siin farsa kaatee kadeemtu namanta. Nana mana. Ani siin farsa. Nana mana. Ilmi Waaqayyoo immoo si kaasa. Amen. This present Hojiin koo si farsuudha afurri Waaqayyoo dhufee si kaasa. Amen. Chronic car accident. Baakee hundumaa wajjin gara isaa kottu. Amen. Baatee hin galtu. Amen Yesus. Baakee hundumaa wajjin gara isaa kottu. Amen Yesus. Baatee hin galtu. Sirraa fuudha Yesuus si boqochiisa. Bobaan gooftaa Yesuus jalli gaaddisa. Sirraa fuudha Yesuus si boqochiisa. Bobaan gooftaa Yesuus jalli gaaddisa. Sirraa fuudha Yesuus si boqochiisa. Bobaan gooftaa Yesuus jalli gaaddisa. He was unable to support himself. Wajjin gara isaa kottu. Baatee hin galtu. Yesus. Yesus. Baakee hundumaa wajjin gara isaa kottu. Yesus. Baatee hin galtu. Yesus. Sirraa fuudha Yesuus si boqochiisa. Amen. Waan gooftaa Yesuus jalli gaaddisa. Yesus abbaa Fuudha gargaara. Yesuus si boqochiisa. Yesus. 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 Jalli gaaddisa. Come on! In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Si boqochiisa. Bobaan gooftaa Yesuus jalli gaaddisa. Look at him. Miracle is about to take Si place. boqochiisa. Bobaan gooftaa Yesuus jalli gaaddisa. Look at him. Fuudha Yesuus si boqochiisa. Sing it, sing it, sing it, sing it. Beleze. Oh, galata jenna. God with the glory. Oh, galata jenna. Oh, galata jenna. Yaari kontike dura keenyaati. Iyyutti tikee dabarree nuti. Waajjirru qabnu galata qabna. Waaqa guddaa kana ililleen ol qaqqabna. Galata qabna Waaqayyoo galata qabna. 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 Oh galata jenna. Oh galata jenna. Oh galata jenna. Ani kadera Oh galata jenna. Oh illee jenna. Galata qabna Waaqayyoo galata qabna. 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 Yaari kootike dura keenyaati. Hiyyutti qabee dabarree nuti. Waajjirru qabnu galata qabna. Waaqa guddaa kana ililleen ol qaqqabna. Galata qabna Waaqayyoo galata qabna. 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 Oh galata jenna. Oh galata jenna. Oh galata jenna. Oh galata jenna. Galata qabna Waaqayyoo galata qabna. Galata qabna Waaqayyoo galata qabna. Ilillee qabna Waaqayyoo ilillee qabna. Galata qabna Waaqayyoo galata qabna. Galata qabna Waaqayyoo galata qabna. Galata qabna Waaqayyoo galata qabna.
Oh galata jenna Oh galata jenna Oh galata jenna Oh ilille jenna Oh galata jenna galata kamna waaqayyo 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 galata kamna ilille kamna waaqayyo ilille kamna galata kamna waaqayyo galata kamna waaqayyo galata kamna yaari kochike dura kenyati hiyyiti cabe dabarreedoti wajennu kamnu garu galata kamna waaqa guddaa kana ililleeno kamna galata kamna waaqayyo galata kamna waaqayyo galata kamna ilille kamna waaqayyo ilille kamna waaqayyo ilille Glory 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 በክብር ላይ ኢየሱስ ሃሌሉያ በክብር ላይ ዋጋ ዋጎታ ፍዩ ፎርጩ ከንደነው ለጌቶች ጌታ ለጌታ ኑገያሰባ ለአማልክት ሁሉ አምላክ የሆነውን እግዚአብሔር የሰማይ ልጅ እናታ ከኢየሱስ እናታ የሰማይ ልጅ እልልጀዳ more glory more praise Maqaan koo Kabaas maan jedhama. Kan inni dhufe asuma magaalaa Laqqamteedha. Ganda Duwwaa Shanidha. Isheen na bukkee dhaabattu kun immoo haadha warraa kooti. Isheen itti aantee jirtu immoo daa'ima koo Dabalee Kabaadha. Inni kun Sanyii Kabaadha. Inni itti aanee jiru Raajii Kabaadha. Waan Waaqayyoo Gooftaa Yesuus Kiristoos naa godhe waan baay'eedha, waan guddaadha. Kanaaf muraasuma isaan dubbadhaa jechuudha. Akkuma argitan kana bara 2017 gaafa ji'a 11ffaa gaafa 12 ganama makiinaa siinoo asii gadi gara ukkee kanatti kan deemu yaabbadheetu hin deemaa jiru nama 5 taanii keessa jira. Inni konkolaataan kun makiinaa humnaa oli ispiidiin fiigaa jira. Makiinaa kana irratti kanchiin maagarri fe'ameetu jira humnaa oli daangaan qabu jechuudha. Achi keessa kibdeetii guddaa jira. Makiinaan kun utuma deemuuti naannoo Tsigee kan rigadee Haroo Folaatti fireeniin citee gaafachi fireeniin citu lafuma socho'e. Utuma socho'u yaa Waaqayyo ati manaa baastee karaa irratti nama nambistu. Ati hooshaadha. Nan hoosha jedha malee nan ajjeesan jedhu sagaleen kee. Na hooshi ta'ee man kadhadhe waraanni tokko akkas xarzii garanaa ta'a tiraafikiin tattaana. Sanaa booda ani numan kadhadha zayitiin araaraa kun harka koorra jira zayitii guutuu man qaba gabbinaa kana narra ce'ee nan kadhadhe yaa Waaqayyo inni lafarraa dideessa waaqarraa nu qaqqabi anoolu haa oolu lafarraa isaa oolu konkolaataa kana keessaa isaa oolu kan qaniinsaa ga'e akka fedha keetti ati yaa gooftaa karaa nagaa fudhadhu malee uumtee guyyaa malee daa'ima koo meedaa irratti nan hambisiin anaanis baastee guyyaa malee cabsitee lubbuu koo abidda si'ooliitti nan gashiin harki fayyisa kee fi harki ooshuu keenaaf haa dhufu inni lafarraa inni namaa dideera ati waaqarraa harka keenaa diriirsi jedheetuman kadhadha. Sanaa booda waraanni kun akkasittiin gaafa fireeniin citu kilaashiidhaan makiinaa kana gonni gaafa rukkutu akka isaanii kadhadhaa malee makiinaa kana rukkutiinaa. Mariin nagaadha waan ta'eef fireenii cite malee akka isaanii kanatti Waaqayyoon kadhadhaa malee hin rukkutiinaa. Achi boodatuma kadhannuu numa fiigaa fireeniin citeera waan itti qabamu hin jiru bararaa madaqee magaalaa sana keessatti akkuma bararaa dhaqeeni karaa kallacha kana ispaaltii gubbaa irratti garanatti gara mirga keenya kanatti fixeetuma laallu nu gadhiise. Harki tokkotuman kadhachaa deemu waaqarraa dhufeetuma daashboordii kanarraa butee keessaa na baase. Mastaatiin kun caccabee dhumeera. Akkuma iskiriinii irraa argitan harki koo kun dhodho'aadha kun ashagamaadha duddi koo kun illee nan jiru qaamni koo dhiigaan hin daallee kanachuuf hin danda'u baay'ee ulfaataadha jechuudha. Sanaa booda achi gaafa isaan mana yaalaa nu gashanii achi nu kaasanii iddoonni galagalii sanaa achi fidanii mucaan takka battalumatti du'e.
Inni suni waraanni inni suni achi jala nu biraa dabarsee achi jala ciniinee isa hunduma keenya baasanii mana yaalaa gaafa nu galchan ishiif dawwalanii mana yaalaatti gaafa naqee obbaru mucaan inni sun du'eera. Anaani fayyinni koo iddoo kana miti waldaa araaraa nageessaa. Ani bakka asittiin suphamu dhanni koo tokko nan jiru harki nan jiru duddi nan jiru laamsha'eera. Kanaafii yoon achi ga'e malee ani fayyinni tokko nan qaqqabatu achi ga'ennaan nan fayyaa adaraa keessan na baasaan jedhe. Sanaa booda dhiigaan badee harki koo kuni achuma irratti na ashaganii guyyaa 3dhaaf xaxariitti kana keessaa na yaa riinjiin jechuudha. Harka kana keessaa xaxariin na yaa isuma irratti na ashagan. Eeyyee buufata fayyaa torbee tokkoof na miican dhiiga guyyaa guyyaatti na miicamu. Oomaa na dhiisuu dide achi bajaajiin deddeebisanii guyyaa guyyaatti oola miicame malee dhiigni isaa baay'ee ajaa'a foolii qaba. Namni akkatti taa'uun qabu akkatti ciisuun qabu maatiin koo rakkatti anillee siqaa'een argaa daa'imni koollee na baqatee mana keessaa achi immoo gilliitti torban 3 na miicane jechuudha. Achi booda daa'imni koollee fasaashii kan jaallatu mucaan xiqqaan kuni na baqate maali jennaani abbaan koo hin ajaa kaleessa akkasin turre duraan akkanan turre erga gaafa konkolaataan galagaleettaniiti hin ajaa waan ta'eef anittiin siquu hedheeti daa'imni koollee na baqate. Yeroo dhufu as kana shaaraa jala bajaajiidhaan na fidanii bajaajiin gaafa na fidanii baatanii na fidani. Isarratti firaashiidhaan baatanii na fidanii achi jalatti shaaraa jala gibbii keessa nu gashanii achitti namni waaqayyoo obbolaan koo tajaajiltoonni garramuufaa maal taateedhanii dhufanii nagaan siifaa ta'uudhaan. Innaan balaa makiinaadha kana waadhan achumatti naa katanii laayinii gararraa sanarra nagalchani. Laayinii gararraa sanarra waa nagalchanii namoonni baay'een olii gad deddeemu yaa waaqayyoo lafa kana amanee dhufe akkam fayyeetoo lafa kanaa ka'ee si galateeffadhu ati na gargaari adaraa abbaa koo harka na qabiin jedhaa nan boo'an ture. Achi booda isaan laayinii kadhataarra fidanii iddoo kana na ciibsani. As gaafa na galchanuu sanaa booda isaan dhufanii raajiin na gaafatanii sanaa booda luka isaanii kanaan luka kootti bu'ani maal taateen naanii makiinaadhaadhanii ati shufeeriidhaadhanii bitiin jedhee naggaadeedhaan jedhee sanaa booda akka fayyitu ilmi waaqayyoo akkasi fayyisu namantaadhaan eeyyeen nana manan jedhee sanaa booda harka koo kana na qabanii luka isaanii na tuqanii waan gammachuu addaa waan fayyina guddaa tokko na keessa darbee kan namni na galagashuu hin dandeenye kan hin oleechuu hin dandeenye kan socho'uu hin dandeenye kan mana fincaanii dhaquu hin dandeenye gooftaan dhibee koo asumatti narraa harcaasee gooftaan dhiphina na ooshee mana koos gadda ooshee anaanis gadda na ooshee caba na ooshee ijoollee koollee guyyaa malee abbaa malee guddachuu na ooshee asiin na ga'e sabni waaqayyoo ol ka'a takkaa ishee naa galateeffadhaan jilbeeffadhe. Dabalaa maqaa gooftaa ol qabaa caalchisaate. Nooraa ulfaadhaa. Tarii waan ni dagate. Inni dubbateera. Gaafa addana finne nama 3 baannee finne gaafa si galu garuu gaafa kadhatameef ofiisaa deemee galee amma bajaajitti illee ofiisaatii asiiti gadi ba'ee waaqayyo nu gargaareera du'a mana keenyarra dabarseera seexanni karoorse waaqayyo karaatti hambiseera. Akkuma needhe kan inni biraan bise duraan ofii koon sireerraati namni hin jiru ofii koon sireerraati ol buta ofii koon cinaacha garagasha ofii koon ol qabaa mataasaa nyaata guyyaa 5 amma makiinatti hin garagale kana guyyaa 5 nyaata hin dideen lagate garuu asii gaafa raajii masarat kadhatanii fi asii sagalee nagashaadhe gaafa isaan kadhatanii fi hin gashine miillan deemee iddoo bajaajii dhaqee bajaajii yaabbatee galee akkuma asii galeeni anoo mana fincaaniin naqade. Isaa booddee miilla isaan deemee mana fincaanii dhaqee ofiisaa galee ofiisaa dhufee taa'umsarra taa'ee erga gaafa sanaatii nagaasaadha fayyaasaadha hojii isaa ji'a tokkoof torbee 2 duwwaa mana taa'ee amma fooyya'utti isaa booddee hojii isaas eegaleera amma fayyeera. Kanaaf waaqayyoon sabni waaqayyoon nu galateeffadhaan jedha waaqayyo galata nurraa qabaan jedha. An kanan jechuu barbaadu warri rakkattan akka keenya warri dhukkuba qabdan gara isaa koottaan jedha akkasuma raajiidhaan waaqayyo jireenya isaanii bara isaanii haa eebbisuun jedha kanuma dhaamsi koo. Gooftaa galateeffadhaa fi fayyina kee mirkaneeffattee hojii hojjechaa jirtaa nus ni ilaallaa gad jedhi ol jedhii qubbanii ka'ii si haa eebbisu.
አቶ ከባስ ማና ባለቤታቸው ወይዘሮ ታደሉ አብዲስ ያመጡት ከዚሁ ከነቀምቴ ከተማ ሲሆን ምስክርነታቸው እንዲህ በማለት ሰጥቷል። 2017 ዓመተ ምህረት ወደ ገባዊ ደግሞ ንግድ ቦታ እየሄድኩ እያለሁኝ በሲኖትራክ መኪና ተጭኜ እየሄድኩ እያለሁኝ ያ ሲኖትራኩ ፍሬን ተበጥሶ ያም ደግሞ መያዝ ስላቃተው በጣም እንቸገር ነበር። እዛ ውስጥ እኔ እግዚአብሔር እንዲያተርፈኝም እግዚአብሔር እየተማጸንኩኝ ነበር። እንዲሁ ያ መኪና ወደቀ። ያ መኪና ሲወድቅም አንድ ሰው ህይወቱ አለፈ። እኔም እንደሆንኩኝ አላቅም። ከዛ ግን አንድ እጅ ሲያነሳኝ አይቻለሁ። ከዛ በኋላ ግን ወደ ሐኪም ቤት ሄድኩኝ። ወደ ሐኪም ቤት ከወሰዱኝ በኋላ እዛ እየታከምኩኝ ነበር። ምን እንደሆነ ብዙ አላቅም። ብዙ ሰውነቴ ቆሳስሏል። ጀርባ አጥንት ተሰብሯል። እጆቼም ተሰብሮ ነበር። የመንቀሳቀስ ወይ ደግሞ ምንም ነገር ማድረግ አልችልም። እዚህ ነቀምቴ ሆስፒታል ገብቼ እዚህ ሕክምና እየተደረገልኝ እያለ እነሱም ደግሞ ወደ አዳራዋ ቀዩ አዱኛ ቤተክርስቲያን እንዲወስዱ ነገርኳቸው። እኔ እዚህ ምንም አይደረግልኝም ወደ አዳራዋ ቀዩ አዱኛ ቤተክርስቲያን ወሰዱኝ በማለት ምን ለነሱ ነገርኳቸው። ከቀናት በኋላ በፍራሽ ተሸክሞኝ በባጃጅ ይዞኝ ወደዚህ ወደ አዳራዋ ቀዩ አዱኛ ቤተክርስቲያን አመጡኝ። እዚህ ስመጣ እኔ መንቀሳቀስ ምንም ነገር ማድረግ አልችልም። ሁሉም ነገር በሰው እርዳታ ነበር። በፍራሽ ተሸክሞ ነበር ወደ ወዲህ የሚያንቀሳቅሱኝ። ወደዚህ ስመጣ በፍራሽ ተሸክሞ ወደዚህ ፊት ለፊት አወጡኝ። እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየ ምን አደጋ እንደደረሰብኝ ከጠየቁኝ በኋላ ጸለሁልኝ። እዚሁ እኔ በእግሬ መቆም መንቀሳቀስ ቻልኩኝ። ከዚህ ስወጣም በእግሬ ተራምጄ ነው ወደ ባጃጅ እንኳን ሄድኩኝ። እግዚአብሔር ሙሉ በሙሉ አድኖኝ በእግሬ እንዲሄድ እንዲሁም ደግሞ ልጆቼ ላይ እንዲተርፍም እግዚአብሔር ረዳኝ። እዛኔ ቁስሉ በጣም ሽታ ስለነበረው ሰው እኔ ጋር መቀመጥ አይችልም። ልጄ እንኳን አባቴ ይሸታል በማለት ሸሽቶ የነበር ሕፃን ልጅ ስላለኝ እዛኔ ቁስል ያጠቡልኝ ነበር። ያ ቁስል ግን በጣም ይሸት ነበር። ድንጋይ ጠጠርም ደግሞ ከእጄ ውስጥ ለ5 ቀናት ወጣ ነበር። እግዚአብሔር ከዚህ ሁሉ ተርፌ በእግሬ ቆሜ እንዲያመሰግን እድል ሰጠኝ በማለት ያመሰገኑ መስክረዋል። እንዲሁ ደግሞ ወይዘሮ ታደሉ አብዲስ አምዛኔ ባለቤቴ በጣም ተጎድቶ ነበር። ምግብ እንኳን ለ5 ቀናት አልተጠቀመም። ምክንያቱም ራሱን ችሎ መንቀሳቀስ ምንም ነገር ማድረግ ስለማይችል ምግብ እንኳን እምቢ ብሎኝ ነበር። እሱም ወደዚህ ወደ አዳራዋ ቀዩ አዱኛ ቤተክርስቲያን ዘነው ስንመጣ እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየ ጸለውለት በእግሩ ወደ አውዲ መንቀሳቀስ ቻለ። እንዲሁ ደግሞ በእግሩ ወደ ባጃጅ ሄደ። እግዚአብሔር አዳነው። ከዚህ ስገባም ደግሞ ራሱን ችሎ መንቀሳቀስ ከአንድ ወር በኋላም ደግሞ ወደ ስራው ተመልሶ መስራት ችሏል። እግዚአብሔር ይህንን አድርጎልናል በማለት እያመሰገኑ መስክረዋል። እንዲሁ ደግሞ አቶ ካባ ደግሞ ልጆቼ ላይ አትርፎኝ በእግሬ ቆሜ እንዲያመሰግን እግዚአብሔር ስለረዳኝ በማለት ለማዳናቸው ምልክት ይሁን ዘንድ ወደ አውዲ ተንቀሳቅሶ ጎንበስ ቀና ብሎ አሳይቶ እግዚአብሔርን አመስግነዋል። እንዲሁ ደግሞ ባለቤታቸው እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየ ባርካቸው። እንዲሁ የታመማችሁ ሰዎችን ወደዚህ ወደ አዳራዋ ቀዩ አዱኛ ቤተክርስቲያን ኑና ይጸለይላችሁ በማለት መልእክት ያስተላልፈዋል። እኛም ለዚህ ሁሉንም ማድረግ ለሚችል ኢየሱስ በጭብጨባና በእልልታ ክብር እንሰጣለን።